dubartiin amaanaa yaa garaa waa dhalee dhalattiin jabaanne waa malee yaa garaa laafaa turte kalee dhalatti jabaannaan hunduu si wallaalee akka jaahiliyyaa akka gaafa dukkanaa intalti dhalannaan keessi kee dallanaa sirraa fagaateetiin gammachuun kaleessaa gaafa isiin ol jette firraa fageessitee nyaachifta bineensaa akkasiin barattee addunyaan jijjiirre akkasiin filattee hortee hin daraarre fedhii lubbuu keetii guuttachuudhaaf jecha hiyyummaa bahuudhaaf dhala gurgurachaa reeffa ilmaan keetii irra tarkaanfachaa bu'aa jiraataarta akka imimmaan naachaa nama ta'i yaa namanaa ija banadhu dubartiin amaanaa ija banadhu dubartiin amaanaa shamara qulqulluu ija namaan garre kan namni hundi hawwu jedhaatiin yaa qarre ati horiif jecha fuutee manaa baaftee dallaala adurree harka aanan buufte yaa garaa waa dhalee akkamiin jabaatte akkamitti dhaltee fuutee geggeessite hin dhageenye qur'aana rabbii sin dhaqqabne dhaamsi nabii yaa namana akka dubartiin taate amaanaa yaa namana akka dubartiin taate amaanaa yaa bara keessa jirru bara daba keessatti agarru rabbiin qur'aana isaa keessatti nuun jedhee ilmaan boqonnaa ijaati boqonnaa rabbiin nuuf kenne jibbinee boqonnaa daldalaa haaraa jalqabanne ilmaan argannaan agartuu ijaa horiin jijjiirre guuttachuuf haajaa yaa gara jabeenya bara dhala ajjeesee abbaan nyaatu beenya yaa namana intalatee baaftee hin dhabsiisin aanaa rabbiin si gaafata dubartiin amaanaa rabbiin si gaafata dubartiin amaanaa yaa namticha rabbiin dhabaan si qormaatee qabeenya horachuuf gurgurte ilmoote dhagaye haala ilmoon tante keessa jirtu dhagaye haala ilmoon tante itti duutu intalatee gaarii gaafa manaa baatu jiraachuuf du'uudha kan isii eeggatu abbaa koo nagaatti jettee sitti boottee mana keetii baatee gaafa imala seente jiraachuuf jalqabdee imala jireenyaa waan meeqa dhandhamti rakkinaaf hammeenya gariin karaa irratti dirqiin gudeedamtee gariin karaa irratti lubbuun awwaalamtee gariin waraabessaan karatti nyaattamtee gariin baharatti qurxummiin dhabamte tan lubbuudhaan haftee biyya ormaa seente hadhaa jiruu haaraa dhandhamuu eegalte ormi silaa ormaa fira namaan ta'uu gaafa si argatan haajaa sitti ba'u oliif gassi oofaa akka meeshaatitti fe'ataa jiraatu dhalatee irratti akka hiree ta'ee gaafa waa argattee nama sodaa rabbii qabuun badhaafamte yaadda'uu jalqabdi maatii biraa baate dhiiga ofii ergiti warra kiyyaaf jettee dhiiga siif ergitee ofii taatee meeshaa dhiiga isii dhugaa ati jetta shaashaa yaa hiree waan meeqa agarre warra isii kalee manarraa ari'ee jaalala horiitiif geggeessee deebi'e warra afaan bineensaa kalee isii buusee deem dalagii fidi jedhee isii geggeesse warra maallaqa isiin gabroomtee ergitu kaan araadaan ba'ee kaan ittiin taphatu warra kanaaf fuutee maallaqa ergiti warra goofadaneen foonnaa kaa'aa jetti warra galleef kana ta'uu dubartiin amaanaa warra galleef kana ta'uu dubartiin amaanaa ijji namaa isii waraanaa arrabni hundaa isitti aanaa dadhabdee ofirra dhaabataa dhukkubsattee hidhattee mataa maallaqa argatte ormisii ergataa maallaqa argatte namootaan xiqqaataa maallaqa isiin xaartee dafqitee argatte maallaqa isiin kuuftee dhibamtee kuufatte yaa namticha nyaatte isiin sitti ergatte yaa namticha amaanaa fudhattee waakkatte burhaamachuun haftu wanta facaafatte akka namaa galchuun boru ni ulfaata hardhuma ofirraa galchi gahi ijibbaata duniyaan dhumtuudhaatis keessa waartu gammachuun duniyaa isa dhugaa miti gammachuus fakkaatu dhiisi garaa jabaachuu dubartii irratti gargaarii irkisi mana kee keessatti beekumsaa argattu mana barumsaa geessi si boodaan jiraachuu dhalatee barsiisi irraa hin nyaatini umrii siitiif horii rakkadhu barsiisi itti mul'is barii beekumsa duniyaaf beekumsa diiniidha qajeelchi barsiisi bor addunyaa fedha kitaaba isaa malee hin duroomu namuu
dhiisi dhalatante gabrummaaf kaadhimuu. Feetu rakkadhu feetu hiyyoomi feetu du'i dhalatee hanqisa gabroomsuurraa taa'i. Fira biraa dhabdus rabbiin malee aanaa rabbisiif gahaadha dubartiin amaanaa. Rabbisiif gahaadha dubartiin amaanaa.